Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoni Aliyaa Oro YouTube channel jedhu jalatti argamtanii bakkuma jirtanitti ilmaan Oromoo nageenyi koo isinaa ga'u isiniin jecha kanatti aansuudhaan walaloo qabadhee dhiyaadheera. Walaloon kun maal yoo jettanii jalqabarraa hanga dhumaa akka dhageeffattan jaalalaaf kabajaadhaan isin gaafadha. Akka armaan gadiitti isiniif dhiyeessaa laayikii sabskraayibii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Oromoo qulqulluu saba koo kan taatan. Akka aadaa keenya naga wal gaafannee assalaamu alaikum karaa yaada keenyaa achi tarkaanfannee dubbisuun fahamu akkan irraanfannee dubbisuun fahamu akkan irraanfannee. Osoma dubbatanuu waan dubbachuu yaanne suuraan ni dubbata nuti yoo ilaalle yoo hubanne ilaalle nama jiruu kootii na duraan dhokanne Jawaar Mohammadii dagachuun dandeenye isinis nin beeka akkan irraanfanne har'a waa'ee isaarraa waan xiqqoo katabe seenaaf ol kaayadha dhalootaaf yaadanne seenaaf ol kaayannaa dhalootaaf yaadanne. Sabboona Oromoo quuqamaa sabaati Oromoof dhalate sanyii kushootaati Oromoof jiraate nama seenaadhaati Oromoo qabsaa'ee hayyuu Oromooti Oromoo murteessee waan dhugaaf haqaati waadaa seenaan diiguu beekaa raajiidhaati waadaa seenaan diiguu beekaa raajiidhaati. Oromoof lubbuusaa yoomuu garaa nyaatti Oromoo fidhamee qaalittii keessatti badii tokko malee dararaa argeeti bilisummaa kennaaf ufi murteesseeti beelaaf dheebuu hundaa danda'ee baateeti gabrummaa nu baasuu waan hamaa argeeti rabbi haa dubbatu waan Jawaar Mohammadii rabbi haa dubbatu waan Jawaar Mohammadii. Inni doofaa miti hayyuu qara sabaa hayyuu sammuu adii kan dharan dubbanne baasaa dhugaa adii saba isaaf jecha dararatti seene yaa rabbi nuutissi yoomuu si kadhannaa jawwee qaalii sabaa nuti waa dagannaa jawwee qaalii sabaa nuti waa dagannaa. Yaa Jawaar Mohammadii hayyuu hundaa caaluu hinjiru sin dhalatu namni siin madaalu Jawaar eenyummaa kee kan gadi qabee laalu kabajaadhaa malee hidhaan siif hin malu isa biyya jiddee Oromiyaa kaasee sabaaf saba lammii hundaa waliin kaasee waan haqaa dubbachuu malee dhara yoon gabaase jawwee qaalii kan koo seenaan kan kennumu ani yoo kakaase. Yaa haqila namaa Jawaar koo simbaanaa garaana nyaatteertaa gadi qabee ana bar silaa naaf taate lubbuu koo siif kenna si baafadha silaa nuti hidhaatenne ati baata silaa Oromoo miliyoona 60 bakka buuta dura Oromoof jiraata hanga umrii keetii sagalee nuuf ta'uuf biyyarraa baateeti dararaa Oromoo addunyaa himteeti eenyummaa kee boontee qaanya'uu diddeeti faranjiif arabaa duratti baateeti ayaam Oromoo faristii jettee nuu himteeti dhugaa awwaalamtee qarbii ol baafteeti abdii nutti hortee qaaniin nu baasteeti miidiyaa Oromoo tolu gadi dhaabdee olola kijibaa hundaa cabsiteeti mataa onnu qabdee hedduu olmaan keeti laakkaheen dhumatu olmaan Jawaar Mohammadii goota sanyii qaalii sanyii nadhii gammadaa seenaa kan kee yoo kaasan guyyaa guutuu waan irraa dhumata. Ammas galatoomii olmaan kan kee hedduudha jiraattu siin boonna yaa nama
dhugaadha duutu seenaa qabdaa atis jiraataadha qaamaddu amalee seenaan kan kee hafaadha waan biraa dadhabnu kaaliqa siif kadhannaa waan biraa dadhabnu rabbiin siif kadhannaa jireenya addunyaa si waliin gammanna jawwee yaa leenca koo jireenya addunyaa huntuu si haa taatu yeroon kan kee dhiyoo kan qaallittii baatu mootummaa biyyattii isa bulchuuf kaatu akkamiin si ibsuu eenyuun si qixxeessuu akkamiin si dhiisuu eenyutti si obsuu akkamiin si baasuu yoomiin si bilisoomsuu maal jedhee haasaa akkamiin callisuu deebii gaafii kiyyaa isiniif haa dhiisuu gama yaada kiyyaa laakka hin dhumatu nama naaf ta'uuf namatu siif hin taane Jawaar sirraa ilaalee ufis yoo argine Jawaar yakka hin qabu homaa naman goone nama ta'e malee ilma namaa miine anis nama ta'e homaa nama hin tuqne gaddoo fi jibbaa malee galata hin argine ajaba raajii kanaa waan nama ajabu namaaf ati taatu maal godha si jibba namni ati taatu maal godhuuf si jibba kun waan faallaa hin qabne hedduun nama dhiba jaalalaaf kabajaa yeroo ta'u jibba Jawaar Muhammadi ati nama dhugaa kan soban jaalanne qabsaayaa haqaati goota onnee finiina ilma Oromooti silaa galanni kee har'a hidhaa miti qaallittii osoo hin taane 4 kiiloon si malti goota akka keetii Afrikaa dhiisii addunyaa nuun qabdi goota akka keetii hayyuu akka keetii Afrikaa dhiisii addunyaa nuun qabdi. Namni namaan tolu maaliif jibbama Jawaar maal balleesse yoo beektan naaf hima ani hoo maal yakki koo maaf natti duulamaa jaalalli jibbamtii maaliif jijjiirama Jawaar hunda kennaaf sagalee hin taane ana haadha abbaa keef kabajaa hin laanne Jawaar hunda kennaaf gabrummaa hin baafne Jawaar hunda keenya gabrummaa hin baafne ana rakkina kee gaddatti hin baane Jawaar qeerroof qarree tokko hin taasifne anuu kabajaa kee qalee dhiiga hin buusne har'a maaltu taanaan Jawaarii yakkine anoo maal si goonaan har'a naaf hin taane yaa Jawaar kabajaa yaa nama kabajaa Jawaar Muhammadiin tolchite yaa nama kabajaa Jawaar Muhammadii yoo tolchite malee ati hin qabdu badii mee anaafis yaadii waan dagatte ati biyya bulcha jettee hin gammadin ati Jawaar leenca ta'uu addunyaanuun beeka goota Oromoodha kan qabne madaallii addunyaanuun beeka Jawaar leenca sabaa sanyii alamuu qixxeessaa goota olii eenyu si qixxeessa hundee teettu goota sanyii leenjisoo diigaa gooticha aanolee dhiira diinaan lolee injifannoon galee hundee teettu goota sanyii nadhii gammadaa yaa qulqulluu namaa goota jabarbadaa Jawwee maasiin jedha miila qullaa deemtee ati amboo keessaa amboo biyya gootaa biyya maraaraa guddinaa warra kalee irraa Oromootti godhe ulfinnaa amboo biyya gootaa biyya lamuu qixxeessaa Jawaar qeerransa koo eenyuun si qixxeessaa sanyii Abishee Garbaa kan dubbatu mi'aa afaan isaa akka dammaa
Jawwee qaalii sabaa akkamiin callisnaa keessi koo gubatee imimmaan lolaasaa takkaas hin daganne seenaa kan kee kaasaa. Jawaar qaalii sabaa yaa sanyii warqituu goota Oromoodhaa hin jiru kan sigitu. Jawwee qaalii sabaa sanyii kaamil shamsuu dhugaa Oromoodhaa takka hin dabsu. Jawaar qaalii sabaa sanyii ishee Amiin Irboo hayyuu daangaan qabnee qacalee koomichuu. Qeerransa Oromoo sanyii raayyaa abbaa mancaa baay'ee si jaalannaa hayyuu daangaan qabnee wanta duubaa duraan dhufaa dura argaa. Jawwee qaalii sabaa sanyii Baqqalaa Garbaa sanyii toltuu tufaa bareechee siif kennee rabbi wanta cufa. Jawaar mootii sabaa sanyii Alamuu Qixxeessaa gootummaan kee addaa addunyaa Oromoo qofa osoo hin taane Itoophiyaa qofa osoo hin taane addunyaan guutuunuu ifaan mirkaneessa.